Finaan isin dhiyeesse yookiin immoo yeroo baay'ee COC irratti ni dhufa. Anillee ni dhufa jedhee kan yaadu yookiin immoo Microsoft Word irratti barreessinee ediitii gochuu kan nuti dandeenyu bifa kamiidha kan jedhu gaaffii isinii fidee dhufeen jira. Gaaffichis kana fakkaata jechuudha. Bifa kanaan barreessinee ediit gochuu danda'uutu irraa eegama. Task of Artificial Intelligence jedha. Isa jalatti immoo learning, reasoning, perception, natural language processing, autonomous action tokko tokkoonsaa hiika mataasaa bifa kanaatiin akka paragraaf waanitti kanatu jira. Paragraaf tuun Artificial Intelligence is branch of computer jedheetu amma full stoppii kanatti second statementiin bifa kanaatiin lafa taa'ee jira jechuudha. Statementoota kana lamaan yookiin paragraafii kana lamaan instructionii armaan gadii kanaatiin immoo edit gochuu danda'uutu isinirraati eegama jechuudha. Fakkeenyaaf headingiinsaa yookiin mata dureen paragraafota lamaan kana paragraafonni lamaan kun mata dureen isaanii task of artificial intelligence dha. Isa kana maal jennee waamna? Headingii jenna jechuudha, mata duree jechuudha. Task of artificial intelligence kan jedhu kuni headingiidha. Tokkoon gashanii kan jiru kanaafi artificial intelligence jedhee statement itti isheen jalqabaa kun immoo paragraafotadha jechuudha. Kun paragraaf 1 yoo ta'e inni lammaffaa kun immoo paragraaf 2 ta'a jechuudha. Task of artificial intelligence kan jedhu kun immoo mata duree isaa ta'a jechuudha. Mata duree tokko jalatti paragraafota lama qabna jechuudha. Paragraafota lamaan kanaa fi headingii kana bifa kamiitiin edit gochuu dandeenya yookiin formaat gochuu dandeenya. Sanan isinitti argisiisaa jechuudha. Fakkeenyaaf using the below instruction format the above document. Ajajoonni isaa abacaadhaarra jiru. Ajaja abacaadhaarra jiran kana fudhannee immoo statementoota kana lamaanii fi mata duree kana takka edit gochuu yookiin formaat gochuutu nurraatii eegama jechuudha. Fakkeenyaaf instruction N change the font of heading to the Times New Roman, font size 22, font style bold, underline and the font color red jedha. Reedii gochuu qabna, font colorii isaa boldii underline gochuu qabna, font saayiziin isaa 22 ta'uu qaba, foontiin isaa Times New Roman ta'uu qaba jechuudha. Eenyutu akkas godhamuun irra jiraata? Mata duree keenya artificial of intelligence kan jedhudha jechuudha. Instruction B align this heading, still heading gaafa jennu mata duree kanadha, at the center and change it into uppercase dha. Ammallee waa'ee mata duree kanaatu odeessaa jechuudha. Mata duree keenya kana task of artificial intelligence kan jedhu kana centerii irra gochuun irra jira, uppercase itti jijjiiruutu irra jira jechuudha. Instruction C make the font size 18 of the second paragraph. Second paragraphiin kuni first paragraphidha. Kalammaffaa inni kun immoo second paragraphidha. Carra kan jiru make the font size 18 of the second paragraph kan inni jechaa jiru paragraafii keenya ishee kana artificial intelligencein branch computer science kan jettu kana font size isaa 18 gochuu fi font style isaa immoo italic gochuun kan irra jiru second paragraphii kanadha jechuudha. Instruction D change the first paragraph and the second paragraph to Arial and font size 18, change alignment, justify jedha. Tokko tokko isaa wal faana ilaaluu dandeenya jechuudha. Gaaffiin keenya kana instructioniin keenya immoo kanadha. Isa kana Microsoft Word jalqaba bananne sanarratti deemne tokko tokko isaa hojjennee argisiisuu danda'uutu irra jiraata jechuudha. COC irratti laayin balaayinii waan ilaalaniif seeraan dookimentii barreessuu danda'uu qabnu. Kan barreessine sana immoo ediitii gochuu danda'uutu irraati eegama jechuudha. Kanaaf directly gara Microsoft Word banannetti deemnee ilaaluu dandeenya. Isaan isinitti argisiisa. Gaaffiin keenyi inni jalqabaa change the font of heading 2 times in Roman, font size 22, font style bold, underline, color red dha. Isin egaa paperii irratti isinii kennama. Kun waraqaa irratti print ta'ee isinii kennama. Harkaan taayippii gootu jechuudha. Taayippii keyboard skilling irratti barattanii jaalataniif innis qormaata tokko ta'eef
sa'aatii isinii kenname keessatti statement isinii kenname wordii tokko ta'uu dogoggoriin taayipii gochuun barreessuun kan barreessisan edit gochuun kiiboordiin iskiilii keessatti waan barattaniif innillee qormaatuma tokkodha. Microsoft Word qofaa otoo hin ta'in indirectly access gochaa kan isaan jiran kiiboordiingiidha jechuudha. Kanaaf ani barreessuun narraan eegamu iddoo kana copy paste godheeman gara Microsoft Word amma haaraa bannetti fudhadha jechuudha. Gaaffichi kanadha. Instructionii achiitii dubbisaa addana kanarrattan amma kana taayipii godheeranii akkasitti yaada isin akka ofii koo harkaan taayipii godhee yookiin kiiboordii fayyadamee Microsoft Word kanarratti taayipii godheetti yaadaati. Directly gara gaaffiitti seenaa jechuudha. Barreessee fixeen jira ammanii edit gochuu yookiin formaat gochuutu narraati eegama. Headingii koo Times New Roman'itti jijjiireedha. Heading jechuun kanadha. Select goona jalqaba formatii yookiin edit gochuu keenya dura maal goona heading maannoo select gochuutu nurraati eegamaa jechuudha. Kan amma select godheen jira. Gaaffichi immoo maal jedha Times New Roman'itti jijjiireedha. Times New Roman'i kana eessaatii arganna? Foontii keessaatii arganna jechuudha. Foontiin booksii kana keessa kan jiru guutummaansaa booksii kana keessa kan jiru foontii jedhama. Booksii isa jalqabaa kana keessa kan jiru immoo kiliipboordii jedhama. Booksii kanarraa kaasee amma dhufee addana kanaatti kan jiru guutummaa kana kan qabatu immoo paragraafiidha. Poointii kanarraa ka'ee amma poointii kanaatti kan jiru guutummaan kanaa immoo istaayiliidha. Iddoo tokkotti walitti qabamanii immoo riibensii jedhamu jechuudha. Walitti qaban isaanii riibeniidha. Ammani hoomii keessan jira. Hoomiitti aanee kan jiru insertiidha. Page layoutii, reference, mailing, review, view jennee deemna. Tokko tokkoon isaanii of keessatti booksii garaa garaatu jira jechuudha. Kana jechuun fooqiin tokko jira. Fooqii sanarra immoo filoorii garaa garaatu jira akka jechuuti jechuudha. Isaan lakkoofsi isaanii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jenna. Faayilii kana osoo lakkaa'in hoomiirraa kaanee amma viewutti kan jiran 7dha. 7 tabs jenna. Tokko tokkoon isaanii garuu ruumii garaa garaa qabu jechuudha. Fakkeenyaaf ammani hoomiirra dhaabadheen jira. Hoomiitu ifee jira. Isinitti mul'ata yoo ta'e insertiirra yeroo dhaabadhuun addaata. Page layout yeroo dhaabadhu inni addaata jechuudha. Ani gara hoomiitti deebi'ee yeroon isin argisiisu hoom kan jedhu kana akka fooqii tokkotti yaadaati. Fooqiin kun immoo filoorii meeqa of keessaa qaba? 1, 2, 3, 4 jechuu dandeenya. G+4dha jechuudha. Hoomiin kun of dandeenya. Fakkeenyaaf G+1 isheen kuni kiliipboordiidha. Katii koppii peestii kan qabate. G+2 immoo foontiidha. Innis bold italics, underline, strict serif, superscript, subscript, text effect, text color, font color, change case, minimize, maximize, font size, font kan jedhu kana iddoo tokkotti kan qabate foontii jennaa jechuudha. Point addana kanaa ka'ee amma asitti kan jiru immoo G+3 jechuu dandeessu paragraafiidha. Immoo align to left, align to center, align to right, justify, multi-level, bulleting, numbering kan nuti jennu, spacing, indentation to left or decrease indentation, increase indentation kan nuti jennu hundumti isaanii immoo paragraafii keessa jiru. Kanaaf inni kun garuu istaayilii jennaa jechuudha. Kanaaf jechuun taaboonni kun walitti qabamanii ribeensi jedhamu yookiin immoo tokko tokko taabii kan nuti banaa deemnu kuni ruumii mataa isaanii qabu. Tokko tokkoon isaanii maalidha? Ruumiidha. Walitti ida'amanii immoo maal fiduu danda'u? Ribeenii ta'uu danda'u jechuudha. Gaaffiin keenya maal jedha? Change the font of heading to Times New Roman, font size 22, bold underline, colory ready jedha. Isaan jijjiiruudhaaf select goona. Headingii kan inni jijjiira jechaa jiru. Headingii keenya jalqaba tun jijjiiriin dura select gochuu qabna. Select osoo hin godhin wayii gochuu hin dandeenyu. Ajajni tokkoffaa maal godhaa jedha?
Times New Romaanitti jijjiiraadha. Times New Romaatti jijjiiruu keenyaaf jalqabuma akka ilaalle ruumii foontii keessa seenneetoo as kana keessa xiyya kana keessa seenneet Times New Roman kan jedhu gara gadiitti scroll down gochaa barbaanna. Garuu amma dhumaatti amma akkas gadi harki isaa ol maal goona simpilii isa jedhamne sana seeraa laallannee yoo barreessine Times New Roman kan jettu kana dhufne iddoo kanarratti kiliikii erga goone Times New Roman jennee yeroo barreessinu ofiin seena yookiin listii keessa nuu galaa jechuudha. Addana kanatti dhifee jira yookiin ofiin galaa isarratti kiliikii goona. Amma task of artificial intelligence yookiin hiidingiin keenya gara isa gaafatamneetti jijjiiramee jira. Times New Roman goonee jira. Foonti saayizii isaa akkuma selektii goonee jirru kanatti yookiin immoo selektii gochuun keenya yoo irraatii nu jalaa ka'ee irra deebine selektii goona 22 godhaadha. Ishii kana ammallee xiyyuma irra dhaabanne foonti saayizii isaa 22 amma argannutti yoo gadi siqne guddachaa deemna yoo ol deebine xiqqaataa deema 22 irra goona. Ammallee gaaffiin keenya maal jedha? Foonti saayizii 22 sirreessinee jira. Foonti staayilii isaa booldii fi andarlaayinii godha jechaa jira. Akkuma selektii goonee jirru kanatti booldiidha. Booldiin kun iftee jirti. Andarlaayiniin illee ifiin jira. Isarratti kiliikii goone andarlaayinii goona. Amma jala muramee jira guutummaa guutuutti. Gaaffii inni dhuma foonti kalarii isaa reedii godhaadha yookiin immoo gara diimaatti jijjiira jechaa jira. Kana foonti kalarii keessa dhufnee diimaa irratti kiliikii yeroo goonu bifa kanaatiin diimaa ta'ee argannaa jechuudha. Gaaffii inni lammaffaa yookiin immoo instruction B irra kan jiru align this heading at the center and change it into uppercase dha. Gaaffii lama gaafatamne tokko uppercase dha lammaffaa seentariidha. Gaaffii nuti gaafatamne jirru booldii ta'ee jira. Gara gaaffii keenyaatti deebinee inni tokkoffaan maal jedha seentarii irra kaa'adha. Amma foontii yookiin immoo ruumii foontii keessaa baane ruumii paraagiraafii kana keessa seennee isheen kun align to leftidha. Kun align to centeridha. Qixa lamaan irra kaawwannaa. Itti aanee kan jiru maal godhaadha? Uppercase'itti jijjiiraadha. Uppercase'itti jijjiiruu jechuun gara foontiitti deebinee isii kanadha. Change keezii kana keessa seenna. Isinitti mul'atu ta'e addana kana capital A jira. Itti aanee immoo small a tu jira jaa ta'eef statementii yookiin immoo jecha jedhamne tokko gara barbaannetti yookiin gara qubee guddaatti yookiin gara qubee xiqqaatti jijjiiruu dandeenya jechuudha. Uppercase jaa jedhamneef nuti ni dhufna. Change keezii keessa galla. Change keezii irraa immoo uppercase irratti kilikii yeroo goonu laayiniin kun yookiin statementiin kun gara qubee gurguddaatti jijjiirame jechuudha. Kana jechuun instruction A fi B fixnee jira. Sirra kan jiru make the font size 18 of the second paragraph dha. Second paragraphiin kan keenya isa kanadha. Select godhanna. Select erga goone gaaffichi maal jedha? Font size isaa 18 fi font style isaa itaalikiitti jijjiiraadha. Font size isaa 18tti jijjiiruuf amma 12 irra jira. Foontima keessaati as keessa seentu 18tti guddistu itaalikii godhaadha. Bold, italics, underline warra kana keessaa italiksitti gaafa buunu bifa kanaatiin maal ta'a? Italiksii ta'a jechuudha. Irra deebinee kilikii yoo goone irraa ka'ee jira. Amma noormaalii barreeffamee jira malee itaalikiin taane itaalikii gochuuf isheen kun itaalik isheen jettu kun ifuu danda'u qabdi. Amma oon irra jirti. Maal ta'ee jira guutummaatti itaalikii ta'ee jira jechuudha. Sirra kan jiru fixnee jira. Dean change the first paragraph and the second paragraph to Arial font size 18 change alignment justify jedha. Gara isa hojjennetti deemna. Paragraafii lamaan saayyuu select gochuu qabna. Isa jedhamne kana gochuuf change first paragraph and the second paragraph jedheef lamaan saayyuu iddoo tokkotti select gochuutu nurraa eegama jechuudha. Erga select goone Arialitti jijjiiredha. Ishee kana keessa seennaa jechuudha gara foontiitti. Arialii kana taayipii gochuu dandeenya yookiin immoo scroll down goonee barbaaduu dandeenya. Arialiin kana isinitti mul'atoo ta'e gara kanatti jijjiirree jirra. Gara Arialiitti font size isaa 18 change alignment justify
waa lamadha. Eeriyaaliidha. Font saayizii fi change alignment immoo justify jijjiiraa jedhee iddoo kanarratti wanta sadii gaafatamne justify gochuu 18 gochuu fi eeriyaali gochuudha. Amma 18 gochuu font saayizii fi justify alignment jijjiiruutu nurraati eegama. Kanaaf akkamittiin justify goona yookiin saayizii isaa jalqaba 18 guddifachuu danda'uu qabna. 12 tajaajiluuf 18 yeroo guddisnu kana fakkaata statementiin lamaan saayyuu. Paragraaf alignment immoo ammallee leeftii irra jira. Senterii nuun hin jennenni justify nu jedhee jaateef isheen kun karaa lamaan iyyuu pikcharii isaarraan itti mul'atu ta'e karaa lamaan iyyuu saayiziin isaa wal qixxaachuu danda'uu qaba. Akkuma kanarraan amma wal qixxeedha bifa asirraan garuu seeneeni baha jaateef ishee kanarratti kilikii yeroo goonu justify ta'a. Addana kanarraanis karaa bitaas karaa mirgaas wal qixxaatee akkatti tekstii buukiin yookiin immoo kitaabni barreeffamutti idiitii ta'a jechuudha. Bifuma kanaatiin instruction nuu kenname aatii amma daatti kan jiran kanaatiin dookimentii jalqabaa yookiin paragraafii lamaan iyyuu edit goonee jirra. Itti fufnaa gaaffii keenyarra kan jiru gaaffii keenya ilaaluu dandeessu strict proof subscript and superscript jedha. Strict proof jechuun bifa kanaatiin Finfinnee Oromiyaa kan jedhu kun bifa kanaan erga barreeffamee ka'ee gidduun isaa garuu irra dibamee jira jechuudha. Kana strict proof jenna. Microsoft Word'tiin bifa kanaan barreessuu dandeenya. Kan itti aanee jiru H2 plus O2 is equals to H2O jedha. Kun immoo 2 kan jedhu kuni lakkoofsi lama miila H fi miila O jalatti kan inni gadi siqee barreeffamee jiru. Inni lammaffaa A square plus B square is equals to C square dha. Inni kun immoo faallaa isa gara oliiti jechuudha. Inni gara olii miila jalatti barreeffamee jira. Inni gara gadii kun immoo mataa isaa irratti barreeffamee jira jechuudha. Kana jechuun inni jalqabaa sabscriptiidha. Inni lammaffaa immoo superscriptiidha jechuudha. Kan akkamitti barreessuu dandeenya? Nuti kiiboordii keenya fayyadamneeti kan nuti barreessuu dandeenyu. Isa jalqabaa gaaffii kana isaan bifa kanaan hojjetanii piriinti godhanii harkatti isinii kennu jechuudha. Kana ilaaltanii dalagaadha jedhamtu. Nuti kiiboordii keenya fayyadamnee Microsoft Word akkuma jalqaba create gooneetiin barreessinaa jechuudha. Finfinnee Oromiyaa jennee barreessina. Finfinnee Oromiyaa jennee barreessina. Achii booda akkuma inni godheeru kana strict proofii godhaa nutti argisiisa waan jedhamtaniif select goona. Select otoo hin godhin wanta tokko gochuu akka hin dandeenye jalqaba laallee jirra. Select erga goonee bold italics underline'itti aanee kan jiru yookiin duuba isaanii kan jirutti gaafa buunu bifa kanaan irra dibee nutti argisiisa yookiin strict proof godhee nutti argisiisa jechuudha. Kanatti aanee kan jiru gaaffii keenya yoo ilaalle H2 plus O2 is equals to H2O dha. Bifuma kanaan barreessina jalqaba H2O strict proof ishee jettu kana jalqaba waan an ibseefanii isa irraa kaasuun qaba normaalii. Yoo inni irraa ka'e malee takka waan an ajajeef ni barreessa irraa kaasuu danda'uu qabna jechuudha. O2 is equals to H2O jennee barreessina. Sanaa booda kan nuti isa gaaffii keenya irra jiru kana fakkeessuu kan nuti dandeenyu jechuudha. Lama kana select akka goone ishee irra keessaa kanatti sabscriptii strict proofitti aanee kan jiru immoo sabscriptii fi superscriptiidha. Isaan hin fayyadamneetu kan nuti tuu kana yookiin lakkoofsa lama kana mataarras miilarras geessuu dandeenyu jechuudha. Gaaffii keenya irra kan jiru gara miila jalaatti gadi buuse jaa ta'eef sabscriptiidha jechuudha. Kanaaf lama kana select goona sabscriptiitti buuna gadi siqti jechuudha. Mallee lama kana select goona isumatti buuna lama kana select goona sabscriptiitti yeroo buunu bifa kanaatiin gadi buusee nutti argisiisa. Kuni sabscriptiidha jechuudha. Bold godhee nutti argisiisuu yaalu. Tuun kun gadi bu'eeti kan inni mul'atu. Kun maal jechuudha?
sabscriptidha jechuudha. Kan lammaffaa achirraa argitan gaaffii keessan irraa a square plus b square is equals to c square dha. Kun immoo faallaa isa gara olii superscriptidha jechuudha. Kun immoo a 2 jalqaba callisnee barreessina plus b2 is equals to c2. Sanaa booda select akka goone ol deebine hoomima keessa jira superscriptiitti kan nuti bu'aa deemnu erga barreessinee kaaneeti jechuudha. Kun immoo maalidha? Amma ishee kanarraa kaasuu danda'uun qaba. Iftee jirti jaateef ishee takkaatti gaafa buunu irraa bada noormaalii manuu barreessaa jechuudha. Superscriptidha. Kanallee booldi godheen sanitti argisiisa. Jarri kun oliif faallaadha jechuudha. Lama isa jalqaba irratti miila jalatti, isa lammaffaa irratti immoo mataa irratti ol ba'ee jechuudha. Kana booksii keessa kaa'uuf akkuma isaan booksii keessa kaa'anii jiru isaanii yookiin sanduuqa tokko keessa kaa'anii jiru teebilii fayyadamnaa jechuudha. Select yookiin finfinnee irraa jaaka'uuf sadansaa bifa kanaan select erga gootanii booda paragraafii keessa seentanii bottom border kan jedhutti buutu achi all border kan jedhu kanatti fayyadamtu. Irraa kaasuu barbaadan immoo no border jechuu dandeessu. Bifa kanaatiin teebilii keessa kaawwachuu dandeessu jechuudha. Kanatti aanee kan jiru gaaffii keenya ilaallee wanta jiru hojjetaa deemna. Bulleting and numbering jedha. Isaas isiniif argisiisuu yaala mata dureen isaa bulleting kunis mata dureedha. Jara kan hojjedha nutti argisiisaa jedhamtu gaaffii keessan yeroo ilaaltanii numbering systemidha. Tokkotu jira dana kana tokko irratti kliik yeroo goonu lamas faana ifa numbering systemidha jechuudha. Kuni tokko tuqaa tokko irratti kliik yeroo goonu lama tuqaa tokkos lama tuqaa lamas wal faanuma ifuu jechuudha. Kana jechuun warra dijiitii tokko wal faana ifu warra dijiitii lama wal faanarra ifuu jechuudha. Kun numbering systemidha. Baay'ee document edit yeroo goonu ni fayyadamna jaa ta'eef bifa kanaatiin akkamitti barreessuu akka dandeenyu isiniif argisiisa. Saayizii keenya isinitti argisiisuuf jedhee waan guddiseefanii tokko kliikii gootu kiiboordii keessan irraa doottiitti buutu ispeesii tokko yeroo tuqxan numbering systemiin ofii isaa ni gala. Auto correction jechuudha. Auto correct optioniitu isinii gala. Kana hardware jedheetu jira. Kan inni fayyadamee jiru hardwarein kun garuu underline qabdi. Select gootanii yeroo barreessitanii kaatan ni ilaalama jaa ta'eef ni gaafatamtu jaa ta'eef select underline gooneetu gara saxxaanutti darbinaa jechuudha. Kanarraa kaasaa deemna. Enter jenna lama ofii isaa ni gasha. Sababni isaas auto correction option irra waan geessaniif ofii isaa lama gasha malee kiiboordii korraa lamatti hin buune garuu inni hin barbaadu jaa ta'eef backspace fayyadameen nan balleessaa jechuudha. Achi tokko tuqaa tokko input hardware jira. Tokko tuqaa tokko space gootaniitoo tokko tuqaa tokko input hardware jenna. Ammallee enter jenna. Tokko tuqaa lama hin barbaannu nuti ammallee input hardware listi gochuu barbaanna jaa ta'eef kiiboordii maawuzii skaaner kaameraa jennee barreessina. Otoo bulleting nambarii hin galchin bulleting nambarii jala kana amma gashuun nu barbaachisu. Jalqaba kan nuti barreessuu dandeenyu input hardware listii erga goone bakka tokkotti select gooneeti kan nuti bulleting kenninu amma nu barbaachisu jaa ta'eef callisnee barreessinaa jechuudha. Kiiboordii maawuz jara kana ka input hardware itti barreeffanna. Achi select gootu. Select erga gootanii paragraafii kana keessaa eenyuun fayyadamna? Bulletingii fayyadamna. Kun bulletingiidha. Yeroon as kana dhaabadhu jalatti isinii fida description isaa. Inni itti aanee jiru nambaringiidha. Nambaringiin eenyu akka ta'e jalatti isinii fida. Ammani kanatti kiiboordii maawus iskaaner kaameraa kan jedhu kanatti bulletingii gochuu jaan barbaaduu fi gara bulletingii seeneetiin bulletingii isaan fayyadaman kana fayyadamee
ibsuu yaalaa jechuudha. Kanatti aanee kan jiru gaaffeerraa tokko tuqaa tokko fidnee jirra. Amma gara lamaatti darbina jechuudha. Inter jenna kana baakspeesii goone balleessina. Lama jennee kan nuti barreessinu qixa tokko kanaa ta'uu qabachaa ta'eef baakspeesiitiin daansiing laayinii kana fidachuu danda'uu qabna. Baakspeesii yeroo goonu kun ni galaa jechuudha. Lamarra kan jiru gaaffii keenya irraa sooftiweeriidha. Sooftiweerii jennee barreessinu. Enter goonee gaafa gadi buunu sadii ofiisaa galcha. Sadiin barbaannu ni balleessina baakspeesiitiin. Sooftiweerii jala kan jiran lama tuqaa tokko siistem sooftiweeriidha. Lama tuqaa tokko ispeesii laannaa fi siistem sooftiweer. Enter jenna lama tuqaa lama ofiisaa galchaa deema. Lama tuqaa lama kana ani hin barbaadu. Okay, እሺ lama tuqaa tokko jala kan jiru siistem sooftiweeriidha. Maayikiroosoft wiindoo, maak, liinaaks kan jedhu kana erga barreessinee booda wiindoos barreessinee booda maal goona? Akkuma jalqaba buleetiingii fayyadamne selekti goona. Gaaffii keenya irraa akkuma ilaaltanii roomaan nambariidha jaateef roomaan nambarii buleetiingii keessaa otoo hin ta'in nambariingii keessaati kan nuti argachuu dandeenyu. Jalqaba kana keessaa fayyadamne amma immoo nambariingii keessa seennee roomaan nambarii kana irratti kilikii yeroo goonu bifa kanaan roomaan nambarii nu galchaa jechuudha. Taanee kan jiru lama tuqaa lama appilikeeshin sooftiweerii jennee barreessina. Inter jennee gadi buuna. Roomaan nambar 4 galcha nuti hin barbaannu baakspeesii goone duubatti deebina. Kaayyoon keenya amma lama tuqaa tokko qixa isaa dhufee lama tuqaa lama akka nu gashuu barbaanna jaateef lama tuqaa lama ispeesii yeroo goone appilikeeshin sooftiweer ammaaf wal qixxaachuu dhiisuu danda'a. Kan ergan barreessee fi inter yeroo jedhu garuu yeroon jedhu dhufeetu wal qixa nuu ta'a jechuudha. Ammaaf callisnee barreessina. Nambariingi siistemiin akkasuma jaatee fi appilikeeshin software inter yeroon godhu tokko tuqaa lama tuqaa lama sadan isaaniiyyuu dijiitii wal fakkaataa jaateef wal faanarra ifuu jechuudha. Appilikeeshin sooftiweeriin immoo fakkeenyaaf Google Chrome, Inter, antivirus, computer game tarreessuu dandeessu tokko tokko isaanii fakkeenyaaf Microsoft Office